Akka eenyu dura jiraattee baay'ee natti tola dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha. Garuu hin jenne waan hin jenne. Annoo ani kanaan ishiidheen. Suuraa kana fudhattanii iyyuu jirtanii silaa uummanni miidiyaa kana ajandaa jaalataa durboota kana lamaan fi mucayyoo eengadda Dubaayitti duuterra waa haasa'uu barbaada. Mucayyoon eengadda duute ka Dubaayitti duute suni ka ijoollee kana lamaan irraan baranne isin warri shamarranii isin gorsuun isin barbaachisu garuu gaafa duutan maal gootu beektu rakkoo keessa ni maddaa du'a jechuun nama jiru sanaaf yaaddanii ofiifuun badda'u ofii meeqa baddan bara amma durboota qaqqaalii kana lamaa ilaala amma Andu'aalem bo'uu jira haati manaa Andu'aalemii fi haati isaa bo'uu jiranii eenyu maqaan Joosii abbaan manaa bo'uu jira an harka keessaan qabu waan irraa fudhateen beeku jedhu jira Joosiinis Andu'aalemis akkanuma jechuu jira haati Andu'aalemis ani kanatti eegne isheetiin kana keessatti waa'ee jaartolii dhimmatti keessa finnuu fi hin qabnu baay'een keessa ilma kee akkas godhi miti ilma kee ajjeese miti kan jettanii qeeqxanis jaartii jirtu waa'ee gaa'ila keenyaa fi waa'ee jireenya keenya keessaaf ijoollee bara kana haadhaaf abbaa ilaallatu ofii heerumnaa ofii gaa'ila ilaallannaa ofii filanna waan ta'eef haadha keenyaaf abbaa keenya ilaallatu sinii galee kanaafuu haadhaaf abbaa kana keessa hin fidina ani yeroo tokko duuti qananii na ajaa'ibee ture yeroo sana jechuun namni tokko akkaataa kanaan bareedee akkaataa kanaan osoo harka miila qabu rabbiin osoo waan irraa hin hir'isiin waan hundaa guutee kenneefii ka'ee har'a waanuma xiqqoos haa ta'u waan guddaas haa ta'u sababii namaatti of ajjiisu jechuun baalagummaadha kun booneenis akkasuma sababii abbaa manaatti of ajjiista amma warri kun lamaanii warra sababa abbaa manaatti of ajjiisu okay warra kana lamaan dhiifne bira dabarree irraa barannaa jennee dhiifne mucayyoo hin gadda duutes kan itti aanu eenyu jettanii wanti jechuu jirtan an amma maa irraa isin haasoo barbaade beektanii jarri kun lamaan du'uunis sadan isaanii of ajjeesuun iyyuu nan dinqine agarraattu jechuun boonee akka malee rifadheedhaan dhugaa rabbisni jira boonee fi kaa du'a haa caalu agee fi du'a boonee agee bakka tokko na rifachiise duuti isaanii tokko natti fakkaate dhugaa dubbachuuf isheen qaniin kunis akkanuma haa ta'uuti gaafa garuu teenyee kaanee ilaallu addunyaan kun eenyuuf milkaa'ee eenyu gammachiisee gaa'illi gaa'ira gaarii eenyutu jiraatee eenyutu abbaa manaa gaarii qabaatee eenyutu addunyaa kanarraa gammadee jiraata jira. Mee amma shamarra qaqqaalii babbareedduu miidiyaa kanarratti agartanii suuraa isaa poostii godhan suuraa ofii poostii godhanii jireenyuma gammachuu jiraatu hin fakkaati. Harka dhibba keessa namni gaa'ila keessatti gammadee jiraatu yoo jiraate harka dhibba keessa nama 5. Dhugaa rabbiis ni jira. Kanaa achi hunduu fuula of bareechee miidiyaa irra gaafa of gadhiisu jireenya abaluu akkatti bareedee jireenyi koommoo akkatti badee jetteeti kan shamarri baay'een of ajjeestu siniif agalu. Rakkoon shamarri keenya maali beektu? Isheen tala baluuf akkas ta'e hankoommoo jireenyi koo akkas ta'e gaa'illi abaluu akkasii gaa'illi koommoo akkas miti. Kana jechuun shaawwadamnee jirra bara. Gaa'illi nama hunda burjaajaa jeeqamaadha bara. Ilmi namaa kamuu adagaa siqaayii argaa jiraata. Si galee? Har'a borga nama ka'ee wiigii kana ofii dha'ee mataa kana filatee bareedee ka'u abbaan manaa waa jaallata wayii sitti hin fakkaatin dhugaa rabbis ni jira tarii dubartiin tokko isin dhufte abbaan manaa akkas na jaallata uyi ani badee haadha akkasaan mana argadhu inni immoo nama jaallisiin jechuu dandeessu soba dhugaa rabbis ni jira ilmi namaa kamuu addunyaa kanarra inda'uun haa keessaniif abbaa keessarraa barumsa fudhachuu dandeessan warri dura akkamitti wal caqacaqaa wal aarsaa turan kanaafuu har'a namaaf jedhee of ajjeesu ati har'a amma namoonni maal jechuu jammaran sitti fakkaatu itti aanee immoo eenyu du'a jechuu jammaran maaliif ilmi namaa kamuu miidiyaa isa guddifachuu barbaada bara kana bara itti namni inda'u kushinaa arabaa keessaa baate bara miidiyaan qarshii qaffaluu qabe kana miidiyaa baratti mee amma warra kursiirra taa'ee hudduu gaggalgashaa olu biyya arabaa kana keessa agartanii jirtanii kan akka warra kaayiroo fa'aa kana kan akka warra Dubaayii jiran Suudii jiran namoonni baay'een mana ijaaza ta'anii kursii ofii bitatanii hojii kunneen ta'u har'a nuti garuu kushinaa arabaa keessa dafqa xap goone ji'aan arganna osoo beekumsa qabaanne kushinaa arabaa kana keessa hojjetu dhugaa rabbiis ni jedha osoo beekumsa qabaanne kan keessaaf shamarri isin harki keessa birri dhugaa rabbiis ni jedha ani seenaa itti yuutuubii kana bane otoo isin itti hime kofaltinatti kofaltan dhugaa rabbiis ni jedha gaafa yuutuubii kana bane akkaataa kamii yuutuubii akka bane otoo seenaa isaa isinitti hime natti kofaltan jechuun birrii mana arabaa keessaa hojjedhee argachuu dhabeef miti beeki
Garuu dubartiin akkaataa kamiin birrii akka isheen gashuu beektu, akkaataa kamiin dhiirallee akka isheen ofitti fiduu beektu osoo beektanii, osoo dhiirri mataasaa harka keessa hin jiru, wanti hundi harka keessa hin jiru fiigdanii fajjeessu. Wayina dhiirri qarshii akkatti na nyaate, wayina dhiirri akkasii, wayina inaante fayyaa ban qabdan birati warri shamarran warqii na hokkoosin har'a miiliyoona yookaan sarte biiliyoona fiduu dandeessa tara. Dhugaa rabbi isiniin jedhe. Bara itti ilmi namaa naqa'ee hojii arabaa hojii eenyummaayyuu dhiisee miidiyaarra qarshiin galuu jammar. Feesbuukii yoo feete birrii kaffala, tiktookii yoo feete birrii kaffala, yuutuubii yoo feete birrii kaffala. Si galee akka barbaadde kallattii arfaniin ka birrii gashuu dandeessu ati har'a dhiirri birrii na nyaatette fakkeenyaaf amma dhiirri birrii miiliyoona si nyaatee ajannu. Atoo hojii koo jette yuutuubii kana gatteesse dibbin goote hojjette tiktookii kana feesbuukii kana seera isaa guutte hojjette ji'a lama keessatti biiliyoona galtaati. Miiliyoona adda miti biiliyoona galta ji'a lama keessatti. Seera feesbuukii guuttee, seera yuutuubii guuttee, seera tiktookii guuttee kuni hojii kooti jette akkuma hojii kan hojjettu gatteesse hojjette ati borga nama biiliyoona meeqa. Birrii nyaatamtan fiigdanii hojjestan. Dhirsa abdan fiigdanii hojjestan. Jaalallee fayyaa abdan fiigdanii hojjestan. Bara tokko maal godhe beektaa? Nama wayii wal jaalan. Nama wayii wal jaalan. Nama kana abdaan of ajjeesaa hin jiru. Of ajjeesa nama kana abdaan hin jiru. Bakka nama kanarraa taasuma adda bahuu hin danda'u jedhu dhugaa rabbisiiti jedha ture barreessuudha. Akka carraa ta'e naamsa jiru wal amne. Ani waa bakka jaalala sana citee bade haa ta'u. Durumaan jaalala sobaan jaaladheera haa ta'u. Ayidoon agarraatti naan galaa jiru. Ani garuu jaalaluma dhugaa jaaladhe dhugaa rabbi. Namni sun garuu naashoo fedhe. Haga har'aa jiraachaa jira galata rabbi. Qoy anna ajaa'ibda jira. Anama warra fajjisutti kolfuu eegale. An dhugaa rabbii isiniin jedha. Shamarra abbaa manaaf jecha qarshii namni irraa nyaate qaama ishee waraabni itti ergite kallattii adda addaan haa ta'u nama of ajjeese kanaa booda maal gootu beektani ittiin tiktookii keessan guddifadha, feesbuukii keessan guddifadha, miidiyaa keessan guddifadha. Maaliif abbaa of ajjeese? Maal rakkatti of ajjeesta? Hinumaayyuu yoo haga maal gubattan, yoo haga maal addunyaa isinitti dhiphatte, ilma namaa kamittuu addunyaan dhiphattee jiraachaa jira. Dhugaa rabbii isiniin jedha. Addunyaan namaaf guute isinitti fakkaata miti. Kan namni babbareedee mimmiidhagee miidiyaarraa iyyaa oolu. Addunyaan guutee fi wayii isinitti fakkaata miti. Waa abbaan manaa jaalatu. Waa qarshiin kasarre wayii isinitti fakkaata miti. Dhugaa rabbii yoollee addunyaan akka malee isinitti dhiphattee tarii sammuu keessan of wallaaltan jaalallee masanaaf haala mijeessaa isallee ajjeesaa of ajjeesa. An dhugaa rabbii isiniin jedha. Maa of balleessitu akka of balleessuun keenya walla miti. Addunyaa si jibbise sitti hadhaa'e miti bakka lubbuu koo kana ofitti murteessachuu barbaadde miti. Isallee ajjeesi ofiillee ajjeesi. Gowwaa maa akkana dhiqu amma warri ajjeese kun amma abbaan manaa isaanii yoona dubartoota wajjin jiru. Andu'aalem har'a bu'aa jiru kun yoona abbaa feete faana jira. Dantaa kee ajjeesti. Dhugaa rabbi. Dhiirri kamiyyuu argatu ajjeeste kaatee bo'uunsa dirqama. Maaliif duutee jirta makeetti inni immoo sii bo'uu hin dadhabu. Si bo'uu hin dadhabu. Dhiirri osoo nagaa sii laatee jireenya keetti osoo gammachuu qabaattee of hin ajjeestu ati. Garuu dhiironni keenya ajaa'iban. Erga namni du'ee ka'ee erga haati manaa duutee of ajjeeste teela godhanii bu'ani. Wayini an harka keessaa hin qabu, wayini an akkasii, wayini an akkas ture, wayini ati koodha namni tokko sababii keetti du'uun ati dirqama aalbeetiin waraanuu hin qabdu barra. Si galee haala mijeessuufiin kee gahaadha. Dhiirri tokko haala itti duutu si mijeessinaan bakka gahaadha. Ajjeesee jira jechuudha. Akkummaa isa niitii ofii jaallatu ajaa'ibani bara. Akkummaa isa ishee malee hin qabne addunyaa kanarraa an akkasiin seenee toona waliin jiraattee akkastee sanate kana bichaa sii bu'a guyyaa tokko sii bu'a sa'ii miidiyaa irratti sii bu'a malee duubaan dhimma kee hin qabu. Dantaa kee ajjeeste waan ta'eef. Nama ajaa'ibdan bara dhiira jaalala dubartiif jee of ajjeesa agartanii beektanii? Dubartiin kun bar sammuu ishee otoo sammuun badamee ilaalame sammuun dubartii kun hagam gaa ta'a jedhaan bar. Haganatti ofitti murteessitan. An dhugaa rabbii isiniin jedha. Waa baay'ee dabarseera jireenya koo keessatti waa hedduu dabarseera. Waa hedduu dabarseera. Waa hin dabarsine hin jiru. Haga umurii ammaa kanaatti waa addunyaa kanarra akka jiru waa hin dabarsine hin jiru. Dhugaa rabbii isiniin jedha. Waan baay'ee dabarse. Rakkoo ta'us, arrafamuu ta'us, qeeqamuu ta'us, qaamaan namni lafatti na beekuutiinis karaa adda adda dhugaa rabbii salphina baay'ee dabarsaa ture. Garuu guyyaa tokko keessa ilmi namaa akkas naan jedha. Ilmi namaa na jibba.
ilmi namaa sana jedhee lubbuu kootti finyoo miti yoo mataan na dhukkubuyyuu daddafee qoricha barbaadde dhugaa rabbiiti jira naante eenyuu jettanii namni tokko har'a yoo ati kubsatte yoo ati waan takka taate yoo ati birrii firraa hin qabaanne namni si jaalatu hin jiru bara har'a amma durboonni kun isaaf jedhanii of ajjeesan bara dhiiraaf jecha abbaa manaaf jecha waan jaallatanii of ajjeesan garuu gatiin jaalala isaanii biyyoo taate jirti dhiirri yoo gifate guyyaa tokko guyyaa laafichaa bila dubartiirra achi booda wayyaa gaddaa isaa uffachaa dubartii isaa afuufaa oola ati immoo gowwitti fooqirraa of darbuun finyoo fi xaachuun ana ittaana miila nammoo taraa miila nammoo kooti ana akkas dhaqa dhugaa rabbiis ni dhaqa namni si kadhatu jiru kanaa booda shamarra kanaa booda duutu hin kadhatee naan du'ina jettani dhugaa rabbiis ni jedha shamarra dhiira biriin irraa nyaatee dhiira akkas na go'e dhiira na jaalate isatti duutu hin gaddiinaa fi dhugaa rabbii deemaa of ajjeesa rakkoon qabu dhugaa rabbii.